يلم ما ينور مليلم كانت وديا فكري املالو امنن يالكو هونت يمرنو وديهالو جرين ما ناولين جلقب غافسن جرين تديرتات أنا وين كيسن متى لكم سجر يا سو نارينكو أنا كو بقى كتيارتم بربادوني كانت أنا مرة دبر أنا بيا ساعتي كانت نمني نبوك كده قبل نمني تكو ينجرو ريانكي يلين سببا كيتف ديم تيرتين أكم جفتو أمتا قالي أمتا جاللا جرى نتنا غاكينيا غلطة وكيو باي وانا مدبرو مالا كان جلو سنبيب واي كوفي واي ياسو واي كيا رتي رغار بشف جچود أنا دبري رباي غاكوما بيكامو أني في كيان اللي سببا ياسو ولدت بوني جرى تكا كان غرغرين باني سببا كنا أدام بانيتين جرى كيان نرغم ناباتي منتين ديويني بكشين جرتولين بيكو تري ياسو برا جرتي لا تجري شكين توري أكا تسا نمو تيروت تنسا من آمن غغافت دي غافين سفر من ساتي ديمي بربادو ياسو نسنجرون آنجراني بربلاني سوردوفان توري وانتني فناف قدين التاسي اللي انجرو بيچا نكفيران اوغا ندبري جران مالك كان قدن بيكون تري ياسو نمو نولين بربادا كيا داني وبرتي اوكسودان داجدي نيادي yaade gaafa niriyaasa qabadhee gara mana yaasuu deemu yaasuun injiru naan jedhan iyyaafadhee gwaaddanyaa isaa kadhadhee furadhee deeme gara mana yaasuu injiru naan jedhanii amma riyaan waggaa baay'ee wajjin jiraadhee isaaf jedhee dhabeetiin jira baay'ee tokko natti dhagamee jira ani lachuu isaanii yoo dhabuun barbaadu baay'ee maaliif hojjettanii yaasuus nan jaalladha baay'ee nan jaalladha akkan jaalladhu immoo kanaan dura itti meetiin jira kiyyaatti ifa godheefiin jiraan osoo ishiin hin beekin duran itti mee ture yaasuu akkan jaalladhu akkan barbaadu itti meen tureen amma yaasuu qaaman argitee ishiinis hin jaallattee ani wanti godhumtuu hin jiruun yaa nan jaalladha waan ta'eefis kiyyaa faana amma aga wajjin jiraachaa ture kanaan dura isin itti meen ture haa ta'u iyyuu malee kiyyaan maal akkan isin hin jedhu beeku baay'ee na kaffee dhugaa rabbii waggaa baay'ee wajjin jiraadheera wanti iccitii jedhamu nu gidduu hin jiru haa ta'u iyyuu malee garuu yaasuudhaan akkan dura jaalladhu itti meen tureen onlaayinii irratti argee kan dura yaasuu akka jaallatu itti ana ture garuu immoo ishiin miidiyaan sila beekeef akkasitti itti aarifattee yaasuu faana haasaa jammarti jechuudha. Egaa galgala yaasuudhaan nan daawwala yaasuu faana hin haasofna gadi ba'ees nana haasaa sana dhageessee gidduu kanatti na loluu kaate na caqacaquu kaate mana keessatti. Anis waan jiru ifa godhee ittiin himee na loltee baate mana gaafa niriyaa kiyya kana bukkeedhaa dhabuu qomummaan natti dhaga'ame baay'een gaddee dhugaa baay'een ofitti gaddee jechuun yookaan kiyyaa argachuudhaan ta'a yookaan yaasu tokkoof tokko wanta isin beekuu qabdan dirqaman argadha yaasu maaliidhaaf durii kaasee hin jaalladhaan har'a immoo argadhee ifa godhee itti meeraan akkan isa jaalladhu jechuudha. Yaasuudhaaleen dawalee yaasuun dhufaatii jira nan dhufana eeginaan jedheeti jira arra waan garaa koo keessa jiru tokko lama jedheen itti madhaan dhugaa naan baay'ee miidhamee jiraan baay'ee tokko keessi kiyyaa gaddee jira baay'ee tokko nama na hubatu dhabeetiin jira nama dur citii kiyya itti mee akkasitti bakka na hubachuu danda'u faana dee wal dhabeetiin jira hiriyaa kiyya san faana arra immoo bakka nama na hubatu tokko argachaa hin jiru yaasuun illee waan na hubachaa jiru natti fakkaanne na hubachaa hin jiru amma dirqama dhufee na hubachuu qaba bakka kanaan booda wanti godhumtuu hin jiru uummata kiyya na eeginaan jedheera akka nama tokkotti dhaabadheen isa eegaa jira yoonni dhufe tokkoon waan keessa kiyyaa baaseen itti madhaan akkas kana gochaa jiru baay'ee na teessisee na dhaabee innaan ka'us innaan rafus akkas kana cinqaa jiru jaalala wanta biraa tokko hin qaban wanta tokko rakkoo hin qabuun bakka yaasuun jaalladheen jaalala jechuun wanta baay'ee kabbaadidha dhugaa inni ulfaata baay'ee keessattuu immoo kan yaasu baay'ee cimaan jaalaltiisa. ይረገም ከንፈሬ ናነሳመበት
yaani nagarma yaani nagarma. Okay, nagami. Jirta. Kotata. Ishi. Kama tinawu. Fagara. Tira galata. Ishi ma namtame. Intorte maal. Baay'een si eegganjatu. Turullee gaafa nu dhufan jira mire ni dhufa jees laafee gaariin ta'u. Garuu dhufan jira kabajaa dhufan jira. Hundaafuu bagana gaanee dhiifamu hundaafuu. Ayyaaba ishee maal nagaami? Kiyyaa mana deebite moo hin deebine moo wanni jiru maal maaliif namtee ishee? Kiyyaan hin deebine. Bilbilli ishee illee hin cufamee jira naa kan hin waama. Amma immoo hin hojjetu. Bilbilli siima? Bilbiluuf hin hojjetu. Ishee. Siilleen barbaadaan ture sis hin arganne. Eenyu? Siin. Arma. Sababni maaliif? Sababa maal qaba Iyyaasu? Si barbaaduu hin qabaan? Ani qabda garuu haa ishee tole ishee hayyee Kun maal jechuudha ree sababni maal jechuun maal jechuu keessa? jechuun kan ififuu Bara ani fi fuudhee kan jiru. Ko sitti meen jiraame? Akkamiin akkam na barbaade jettare? Ishee dhiifama hayyee tole ishee. Dirqama si barbaadama. Baay'ee si barbaade si jennaan. Ishee tole ishee hayyee dhufee jira kun hayyee. Kiyyaa sababni gartee itti wal dhabdanis maali? Isinillee gartee sila arkee walitti isin arrasuudhaaf baay'eedhaan gartee gammachuu qaba. Isinillee garree bilbilaan gartee nu wajjin sooti. Eessa hin jira sin jetti gaafa si taasofte? Eessa jirti? Bakka kana jirti nitti nimi. Garuu ni dhufan hangatti waan biraa sooti. Wal argaan jirtanii shifaan? Wal argaan jirre hin garreen isuma hin garre. Sobiyyaas wal argaa jirtu si jammarisin. Anaan dhedhus kaayirtaa? Sifu maaliif hin sobu? Ani dhugaa jirtu tana geetu wanti badha malee wanni sobu hin jiru hin garre kalas afaan Oromooti. Suma bira galtee ati dhoksitee jirtan. Natti muu fedhiin qabdu? Suma bira jirti si jammar. Na bira hin jirtu yoo na bira jiraatte maal as sun? Si bira jirti bakka. Maal na bira gooti ishee? Sifaana jiraatti kaa. Maqaan hin balleessin. Ani isin lamee walitti araarsuudhaaf mana na bira hin jirtu sin hin jeemi. Osoo akkas jaallattu akkamiin zimmi jettee teessee sa'aatii kana. Jechuun kan namni jechuun waa hundi irratti beektaa dhukkuba irratti obsa qabaachuun gaariidha. Meebi gartee obsa horattee ta'uu dandeessi. Meebi gartee gorsaan gorsisan gartee fudhattee hojiirra oolchuudhaaf caalachuu dandeessi. Maaliif anis itti yaannaa tasgabbaa'ee geetiin gartee waan baay'ee gorsa jechuudha. Bilbilaan si haasofsiisaan jirtu? Bilbilaan kalee na bilbilte. Eessa jirta kiyya? Asumaan jira. Siifuu bira maaliif baateen jeen? Bakka singalchuu dhiisi waayisidha. Siifuun gantuudha nan jetti. Waan itti gootiin beeku gantuudha siifuun. Ani miti gantuun yaasu. Ishii mataa ishiiti gantuun. Si jammara ishiin eessumayyuu hin jirtu si biraa jirtiin. Xayyiban na bira jirattee maaliif dhoofessan? Ani hin fuune jaartiin godhanne shamara takka jaartii osoo hin godhatin akkamittiin fuudhee mana gala fudhan. Eessa deemtin jedhama ree sa'aatii kana baate. Hagayoo onaa manatti ergan deebinee eessa jirti jedhama si jammara. Jechuun kan bakka tokko magaaladha. Magaalaan Finfinneetti meebi gartee fersii bira deemuun deessi. Jechuun kan hanga cubbuu zanni hin badu waan hin taane zanni hin badu ati immoo maqaan hin balleessin si bira jirti jettee maqaan hin balleessin. Fedhiinsi guddaan kan isin lamee wal gartee fedhan. Ani ishee arguu hin fedhu. Yaasu ammas walii galutti wanti ishee arguun kumayyuu hin jiru. Hin yaadamu si jammara. Ishee ammoo wanni namteef maali? Fedhiin kee maali? Wanni namteef maali? Kana jihimadhu. Sinaasa hin barbaadeen. Ishaasee. Mana kee illee deemeen ture. Mana kee deemee kiyyaallee shakkee si biratti manatti galfatee laata kan jedhu yaadee mana kee gaafan deemee jedhu hin jiru bayeera inni naan jedhan yaasu mana hin jiru bayeera naan jedhan. Mana kee eenyu geesse? Maal goote? Nanna kee kaa. Qeeman buute. Sababni maaliif? Suma shakkeen. Kiyyaan suma bira jirti jedhee yaada ammas. Ara kiyya maal bira goote namni xiyyo. Hai. Mana kiyya eenyu geesse? Akkamiin beekte eenyu geesse? Deeme kaa. Akkamiin beekte eenyu geesse? Ajaa'ibuma deemee. Seedaala galaa nuti moo? Seedaalaan galaman. Yaasu gaggaafadheen deemee sin jechaa jiraame. Namni sin beekne jira miidiyaa kanarratti. Suuraa kee qabadheen gaafachaa dhaqee kaa bakka. Ajaa'ibuma deemee taanu. Osoo nan quban qabne osoo gartee nan hayyamsiisin mana kiyya maal gootu? Sin barbaada. Kunu sirrii miti laala. Sirrii miti dhugumatti. Yoo mana kee dhuguuf hubatee na gaafattee seeraan. Yaasu ani mukaan mana kee miti si argachuuf qilee nan bu'a.
Saargachuuf jecha qileenan bu'aan. Mana miti jechuudha. Kan manaas si dhibee. Jechuun kan ana mana hin jirre. Akkoo mana dhufu koo si dhibee gaafadhee. Sirriin goone gaa'e sirriin goone. Maaf sirriin taane. Ati gartee mana kiyya hin beekne dhiisii nama gartee na beeku ana mana hin jirre ka dhufu ani natti tolu. Gaafadheen dhufee gaafadha. Sirriin goone. Ani waan keessan mataa dhukkubsa jira. Yaasu naariin koo. Ani koo bakka akka tiyaartuun barbaadu. Kana caalaa maradhee bara. Maradhee. Ani mee sa'aatii kanatti namni na bukkeedhaa qabu namni tokko iyyuu hin jiru. Hiriyaan kee yalleen sababa keetiif deemteertiin. Sa'aatii kana namni rakkoo kootti madhee na hubachuu danda'u si qofaadha Yaasu. Ani immoo si dhabuun barbaaduun. Xayyibaan maaliin barbaannaati? Isheen maaliin godha ishee? Ani immoo si dhabuun barbaadu Yaasu. Na hubachuu qabda bakka sa'aatii kanatti hiriyaan kee yallee nagattee deemtee jirti waan ta'eef ati immoo bakka namni na bukkeedhaan qaba jedhee yaadu siidhaan. Xayyibaan maaliin godha ishee maaliin godha meen? Bakka narraan fagaatiin kanaan booddeen gahan bakka. Laa waan akkas jedhamu jiru kaa waan hundi karra qaba nu wal jime ani waan hin danda'u sin gargaara dhageessaa. Ani waan gargaaraan jirtu Yaasu sitti machaan. Ani waan hin danda'u sin gargaara dalagaa itti dalagii jireenya kee jiraadhu jalqaba immoo michiyyoo tana kiyyaadhaa fi ati walitti sin ararsachuu. Tole tasgabbaa'e. Bakka ishiin haa jiraattu malee rakkoon qabu. Ishiin lubbuudhaan haa jiraattu waan tokko iyyuu hin ta'in hamaan irra hin gahin malee waan tokko iyyuu rakkoon qabu ishii. Ani ishiin araaramnu rakkoon qabuun. Isillee waan biraa isaa jirti bara. Maal haasofte? Sansin galchuu dhiisee waa dhiisee. Akkoo bakka ishiin haasofteen waan barbaadde haasofteen garuu ani kanaan booda akka itti narraa fagaattu hin barbaadu. Ishii maaliin godha ishii maal arga ishii? Fakkaate naaf hubachuu hin dandeessu? Naaf yaaduu hin dandeessu? Kanaan caalaa akkamitti sitti himuu hin danda'an? Akkamitti akkasiif galgochuu hin qaban? Yaasu, ani sa'aatii kanatti onnee koo guutuudhaanis jaalladhaan. Onnee koo qulqulluudhaan siin jaalladhaan. Wanta ati barbaadde immoo siif gochuudhaaf duubatti hin deebi'u. Akka ati na hubattu nan barbaada. Xayyibaan bara si hubachuu hin dinne si hubadhee bara. Na hubachaa jirtu. Ishee erga na hubattee na bukkee ta'in siin jechaa jira. Akkamittiin ta'a? Ani bara waan takka itti yaada malee kiyyaanis siin jaalladhatti dhuftee. Amma Yoonaas dhoksuun koo kanarra na buuse bari Yaasu. Amma osuma ta'eeyyuu jalqaba namni dhufee gartee siin jaalladha jedheenyu kiyyaadhamii si dura. Siif ishii nama wajjin galtan. Hiriyaadhas obbola jeenis. Kanaafuu gaaffii ishiin deebisneeffate amma. Fedhoo haa deebisuu fedhoo haa dhiisuu waan itti rabeetu hin jiru bara. Egaa saniif siifu tasgabbaa'ee. Ani waan tokko ta'eera taanaan kunoo uummata kana fuulduratti sittiin himaati. Waan tokko ta'eera taanaan akka mataa keeraa waan illee hin barbaaduun. Egaa jirtaami? Duuba wanni dirqamaan ta'u hin jirre wanni hundinuu gartee kabajaadhaan jaalalaan tooftaadhaan maalaan malee dirqamaan gartee wanni ta'an jiru. Anas namni dhinka ani amma gama keetiin goramoo gama kiyyaatiin goramoo gama bitiin gorashi. Kiyyaan baraan itti himnaansi jaallatte malee duraan quba siin qabdu Yaasu. Yoo qabaadhee ishii. Yaasu abbaan barbaade haa jiraatu. Haadha mana hedduu qabaadha. Waan ani ilaallatu miti aanaan. Anatu si jaallataan. Ani sin jaalladhan sin jechaa jira. Ilmaan amma barbaade qabaadha. Ani sin jaalladha bakka. Maaf nan hubattu ati? Sin jaalladhan sin jechaa jiraami? Bannaat siifu bannaat tasgabbaa'ee ani jiraachuu fedha bannaat. Maal bara manta bara qilleensa irratti hafeen jira bara. Yaasu gaafa na argattee jireenyatti deebita bara. Akkamittiin deebi'a? Akka har'aan cana qabdu bara. Jireenya mana waliin jalqabe. Gaafa sana jireenyatti deebitaati. Gaafa sana jireenyi maal akka ta'e jireenya tasgabbii akkamii akka ta'e jiraattu hin argita waan ta'eef jireenyatti deebi gaafa ana waliin jiraatu. Akkamitti? Ana waliin ta'e. Bannaat anamma lafaraan. Akkati cana qabdu hin barbaadu sin jechaa jiraam. Anamma lafaraan jiraachaa jiramoo samiirraan jiraachaa jira naaf galaan jiru bara. Dhageessaa. Jalqaba kiyya arbaan dhagahudhu. Anamma wanta kallee qaalee sin galu. Akkanaan si godha sanii sitaa kanaan sitaa sin hin jiru. Jalqaba kiyya arbaannaa bakka isin jirtu ni ilaalla meebi gartee haa dhuftu waan isii godhaa jiru akkam isii ka godhaa jiru maal akka taate isirraa barree meebi gartee waan san booda ta'u goonaa jechuudha. Garuu ani ammaaf kanaan sitaa sanaan sitaa sin hin jiru. Maaliif hin jettu?
waan duursu baay'ee Yaasu ani waan haadhamanummaa maala sitti nuqisaan. waa takka irra hin qabdu bareedduudha irra hin qabdu bareedduudha waa hunda guutuudha bareeddu mee beekartee qarshiin qabanne malee Qarshiin isin dhufa rakkoon qabu. fayyaan jiraannan wanni hin dhufti rakkoon qabu kan kana irraa fee itilleen guutuudha irra hin qabdu mee beekartee kan biraa lafa ittiin deessa jechuudha. Kan biraan barbaadu. Ani siinadha nama tokko iyyuu hin barbaadu. Kana of amansiisi sammuu kee amansiisuu qabda baay'ee wayyaa iddoo kanatti nama tokko hin fedhu gidduu kanatti ani. Siinarraan kanaaf. Seefu bakka ani raafni gaati jalqaba kiyyaa barbaannee bakka Kiyyaa dhiisi yaasu kiyyaa jechuun anarraas bilbila kaasuu diddeemanii yoo taatu waan bilbiltee fi amma kaattee dhufti kiyyaan lafa jirtu jechuudha. Kanaaf kiyyaan jedhin kiyyaan anaan baqatte malee siirraa wanti ishiin baqatte hin jiru ammas yoo ta'e jechuudha. Garuu yaasu kiyyaaf jettee ani waan tokko ta'eera taanaan mataa kiraa namni bu'u hin jiru beeki kan. maal taate Isa walumaa ilaalleessu. balees dhageessaa maqaan baleessinan jireenya kana iyyuu jiraatte laal naaf hin jiraattu kana fittiin amma nagaatii ka'e Deemuufi hin deemee tasgabbaa'e jireenya kamiyyuu keessatti amma siin argadhetti tasgabbii qabdi jettee yaadiin siif. waan kaa dhiisi Yaasu jaalatteen beektu haga ammaa. bakka haasanii bar xumurree baasanii haasanii ni qaba Bakka kanaafuu ga'eenaan hin jedhiini ka. Yaasu ammas si argadhutti jireenya gaarii hin jiraatti siif hin jettee yaadiin. amma gana dhiisa kaa Ammas si argadhutti jireenya gaarii jiraatti jettee yaadiin. kalas Yaasu ka jaalatteen beektu waan rabbiin fidu yoo rabbii wal nu qoode is okay kan rabbi jedheen jedhin naanuu si jaalladheemi. Amma eessa deemuufis jammara kiyyaa bira deemuudhaaf ariifataa jirta miti. ara akka maqaan baleessin kiyya biran Akkuma bariifattaree. bakka kalas እሱ ነው ድል እሱ ነው የኔ ሕይወት የተወሰነው Dhaabadhu shi qoy dhaabadhu.